Arra aadaa karrayyuu Oromoota karrayyuu ka'isa fuudhee aadaatii yeji'ee fuudhee achi galche lakki aadaa isaatii miti tun aadaa Oromoo jedha puruuf wajjin galchuu fi danda'ama jechuun iskorratti. Eessaarii aadaan san aadaa isaa taate. Karrayyuu kiyya ucceewwanni adii addatti hidhatee ulee isaa qabatee uffata isaa diimaa duydarra kaayyatee dirreen akkasii marsee jecha afaan Oromoo mi'aawaa san jecha dachii dhiichisu yoom aadaa isaa taate isa aadaa karrayyuu fuudhee tasaa godhata. Yookaan isaatu diqaalaa karrayyuutii jalaa badeeti isa ifiin je'e jechuudha. Lameenuma kanatti adda ba'uu qaba. Yookaan isaatu ilma karrayyuutii badii balleessan karrayyuurraa arihamee achi bee isa ifiin je'e. Tanaaf aadaa karrayyuu fudhate aadaati jeje. Yoon taane immoo aadaa namaa hatee galmee addunyaarra galmeeffachuu yakkaa jechuudha. Maqaan isaatu isaa miti eessaadha jechuudha maqaan isaa. Eessaadha maqaan. Yoo eessaan tahini eessaan badii dalagee abaarameen ariyamin aadaa Oromoo keessaa maaliif aadaa karrayyuu fudhate aadaati jeje addunyaa galmeeffata. We can challenge them. We can challenge them. Ansaamiyaan aadaan qaba aadaa Oromoo ka ja'amu gaafaan aadaati yoo uffadhu aadaa Oromtichaa guutuun uffadhee gabbaa malee aadaa nama biraan qabadhu jechuudha. Yoo sirba aadaan sirba je'e aadaa Oromoo Booranaa Bareentoo ji'a fedhe keessa ta jirtu zoonii fedhe uffadheen an Oromoodha je'e gabbaa jechuudha. An Oromoo ta'e yoon aadaa Maccaa uffadhe aadaatu aadaa naannoo sanii malee aadaa Oromooti jechuudha. Oromoo ta'e yoon aadaa Harargee intala Afran Qalloo ta'e yoon aadaa Kibba Bahaa uffadhe si komando aadaati yaa jechuudha Oromtittiidha. Booranaa fi Gujii yoon uffadhe akkasii jechuudha. Tuulama yoon uffadhe fi Shanangi beessanii jechuudha. Aadaa qubsuma keenyaan uffanni adda malee dhiini keenya tokko cufte waggaa waliin dhufe aadaa Oromoo ta'a jechuudha. So ummanni kun yoo ummata kalee badii balleessee nuti ariinen ta'e maaliif aadaa karrayyuu fudhanii aadaa teenya jedhanii UNESCO galmeeffachuu danda'an. Akkamitti ta'uu danda'edha kun. It is very interesting. Biyya namaa hatu aadaa namaa hatu. You know waan nama qaanfachiisu dirree dhawaa keessaa Oromoo mana tokkoon qabduu jedhan. It is just one ilmi namaa daa'imni jenne maaliif kana jechuu danda'an eega achitti dhiichisa san godhatanii magaalaa keessa deemanii waraabanii dirdabe isaanii jecha je'u san fuudhanii erganii jechuudha bakka ergan sanitti alaabaa Jabuutii qabatanii dirdabe isaanii dirdabe maarreele sodaattuun halkan waa balleessitu tuni jechuudha isin akka waraabeessaa halkan waa balleessiti. Okay. Sababnummaan guyyaa san alaabaan Jabuutii Chaayinaa irraa tolfamtee itti seenteefu kana mirkaneeffachuufi jechuudha. Garuu biyya san akka mootummaan hin jirre maaltu si garsiisa beektaa? Akka mootummaan hin jirre. Anamma alaabaa tiyya taniin jaaladhu jechuudha. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo tana jechuudha. Niin jaaladha. Lubbuu tiyyarraan jaaladha. Gaafaan hiriira qabadhee bahu alaabaa Oromoo keewoziin beefsaniin ja'a malee Minisootaan ta Oromooti Waashintan ta Oromootiin jedhu jechuudha. Baqattummaan biyya tana keessa jira jechuudha. Gaafaan baqattuun alaabaa biyya biraa fuudhee Waashintan ta Oromooti jedhu immediate seera biyya sanii faalleessee dipoorti ta'uun qabaa jechuudha. Alaabaa isaa fidanii gaafa dirreen dhawaa ta'isaati jaan kantiibaan keessa maal godhuu ture warri kantiibaa waaqeffatu maal godhuu ture maallaqa fudhateeti miti akka wanni san cufti achi godhamtu shirri san cuftinii fi cubbuun san cufti akka hojjetamu kaash godhateeti miti kasan godhe kantiibaan keessa nama Oromoo jiruudhaan awwaalee jechuudha. Nama Oromoon dirree dhawaa keessa ol godhattee deemuu hin dandeessu warraan an laastika maallaqa irraa fudhadhu qofaan mirga qabaa jechuudha. Gantoonni sabaa kajaan gantuun biyya warra kanaati jechuudha. Warra biyyaa fi saba gani warri jedhanii warra kanaa jechuudha.
namni dhugaa Oromoo ukkaamsa guyyaa tokko addunyaa tanarratti nagi arkatee hin beeku. Okay. Amma dhiyoo dare naat longo godhiuma tana miidiyaa isaanii adda addaa irratti ijoollee teenya ijoollee afran qalloo ilmaan dagaa ijoollee jaarsoo fidanii manguddoo maallaqaan bitatan faa fidanii jaarsoon akkana jaarsoon sooma maal jechuun arra garuu gar dargaggeessa jaarsoo kunoo dhufe musbaara 920 isin gadhawe jechuudha. Gadaan gadaa dargaggoonni dubbatuudha. Gadaa dargaggeessi falmatuudha. Maaliif dargaggeessi falmata? Manguddoo waan dabarte wulii lolumaa fi du'a labsuu malee waan biraati. Dargaggeessi garuu gana jireenyi isaa heegareessaa waan fuuldura jirtu maal godha? Ani maaliin ifi qooddadhe? Biyya tiyya tana heegaree hormaata kiyyaati maaliin qoodda? Ilmootiyyaaf maaliif dhiisa? Maaliin dhiisee dabraa jee yaada jechuudha. Kanaaf dargaggeessi ilmi afran qalloo ilmaan dagaa miidiyaa Soomaalii sanirra ta'anii namicha Oromoorra deemaa ture baatii 3. Oromoon akka waan weerartuu lafa Soomaalii weerartee godhaa ture mataasaa lafa gaqqabdan jechuudha. Isin dhugaa isin jiraa sabaati. Nama jechuun nama gaafree sabni isaa akkana ta'u ansiifiin jira jee saba san keessaa mul'ateedha. Amma mucaan ijoolleen har'a kasi dubbatte san hortee mul'isa abbaa gadaa hortee goototan calanqoo kakalee bakar waareefaa jechuudha. Warri nuti hortee jaarraa abbaa gadaati, hortee lemoo qilxuuti, hortee waaqoo guutuuti, hortee nadhii gammadaati jettan eessa jirtan biitti teessan sumuni fidii armaan cicciramaa jirtu warra ogaateeniifi. Where are you? Ati biyya Arabaa keessa aanan gaalaa dhuydee wal qaqqalaa ooltanii jechuudha. Okay. Akka sabaatti yoo waliin dhaabbanne qofa rakkoo har'a keessa jiru tana keessaa baana. Akka Oromoo yoo waliin dhaabbanne qofa baana. Mootummaan qabnu. Mootummaan silaa jiraate lafa Oromoo cicciree diinaa kanne alagaaf hin gurguru jechuudha. Amma hireen naannawa 7-8 baale jala bahee kililii Al-Shabaab kana jala seene heegareen samaa Oromoon ichi keessa jiru kan dhiibamee baha odoo gaaraa fi dakarra deemuu dhuma kan ammoo achuma keessatti akka gartee zabana Israa'el addunyaa tanarra faca'ee namni juush jechuu sodaatee dhokatee dhooysan jiraachaa ture san Oromoo jechuu sodaatee dhokatee bakka adda addaa haga guyyaan naa dabruu je'ee jiraataa jechuudha. Okay. Somali ta warri isaati warri Mustafa kun ni du'a malee nama isaan keessa jiru Oromoo rakka joone haman. Maalif lakkoofsa aanasti waan taaniif lakkoofsa isaanii heddummeeffachuudhaaf amma isaan dorgommiin Oromoodha hojii dorgomu jiranii jechuudha. Oromoo Somaaleessu. Kanaaf namaaf maallaqa kannanii kililii manneen keenya diigu jirtu tanan warra sanirraa illee haasa'uun fedhu. Warra noolee fi jaarsoo kana warra dirqiidhaan dirqee daree tana keessatti namoota erganiiti nuti Somaaliidha ja'a nuti maali ja'a jetti. Wanni xixiqqoon tun identity crisis qabdu gartee ni dhaammootti miti. Istadi goosisanii itti kannaniiti an Somali amma jeerte babba jettee himatti. Achi maal jambar kunoo harar keessaa uma jeerteen hedduudha jaan isinaa cicciru rabbiini. Okay? Warri adaree ja'an kun bakka takka sabatanii dhaabbachuu hin danda'an. Tigreen dhuftu Tigree tahan. Amaarri dhufu Amaara tahan. Gaafa nuti dhufnu afran qalloo tahan. Sadeenoolee jahan jaarsoo 12 alaa kuude kulaayee. Bakka takka dhaabbadha. Rakkoon biyya sanii ummanni bakka takka dhaabbachuu hin dandeenye sabaafis biyyaafis rakkoo jechuudha. An intala Oromooti. An intala Oromoo ta abbaa Booranarraa haadha Bareentuurraa argamtee jechuudha. Oromoo ta'uu hommoo takka ittiin qaanfadheen beeku. I am just proud to be an Oromo. Okay? Onneeti yaheessaayin Oromummaa baga Rabbi Oromoo na gootee jee nama Rabbi galatoonfatu an.
Keessafu gaaroomin Oromootiif gara laafina gamma diina nutti eegan. Hoggaan arku ella UN arra nama gargaartu tana durattu Oromoo UN dha turteen jaa. Maaliif habaqatee dhufu qubsiifti. Hamanan qabne guuza baatee mana jaartiif. Han qabne walirraa uudaa fi boollarraa guurtee geessitiif. Harakkate wali buufteek. Oromoon tun jechummaa UN jedhu kunu Oromoo irraa baranii akkuma gartee seera gadaa fudhatanii gadaan dimokiraasii dheena dhugaadha nuti ittiin dhimma baane garuu alagaan nurraa fudhatee akka dhimmatti bee waa'ee agarsiiftuu hedduutu jira jechuudha. Akkuma nurraa fudhatanii ka gadaa sanis warri weestii kun itti dhimma bahanitti jara keenya UN tunis tola ooltummaa nurraa fudhattee itti dhimma baate. Oromoon soorsii hedduudha qaba. Oromoon hoggaa abbaa gadaa filullee umrii ittiin filu qaba. Shiftoonni kun amma gurbaa maddiidamii shanii filaniiti achi taa'ee lola namarra labsaa jechuudha. Oromoo irrattis gana lola labsuu ta'a. Mootii dhiisaa tokko kama diidamii jaha mucaan jazbaan tokko ka Mustafee illeen ugaasa isaa godhate tokko akkuma arra samarroon gadabuursi irratti lafti zeeyilaa teenya je gaafa Oromoon dirreen dhawaa teenya to qawwee teessan bakka jirtanii baharii barra dachii jalaa fi samii gubbaa ka jirtan qawwee hidhadhaa wada xoorgimbaar Oromoo irratti isiniin jechuu ta'a jechuudha. Tokko isin akka Affaaritti hidhattanii hidhannoon qabdan daangaan keessan tanaaf caphee seenaa akka warra gadabuursitti hidhannoon qabdan Oromoo sirni Habashaa ka durii fi ka arraatis disarme godhee jira jechuudha. Okay. Jaran aan dhugaan isinii hima. Dhiirtii hidhannoon qabne dhiiraa miti. Walloon ka survive godheen hidhannoodhaani. Onni daangaarra jiru. Onnan Oromoodhaan daangaan Oromoo ka jaarsootii fi kanooleetis nooleen isan firraa waan ni godha. Jaarsoo warra kaanirraa waan hidhannoo qabaniifi. Tanaaf fala barbaadadha. Okay. And garana nyaata beekta. Of course, namni saba isaatiif hin hadoonne sabummaan qabu, namummaan qabu. Namni ummata isaatiif hin laalanne namummaa hin qabu. Garuu ummanni kiyya kun hegereen ummata kiyyaa ka dhufaa dabraan biyya san keessattu hiree irra laallatu kun maal tahuu danda'a? Okay. Nuti bulchiinsi hamaan joolleen teenya akka biyyaa baatu dhiibee alagaa ol galchaa jira jechuudha. Cufti isaanii from Diredaawa kantiibaa to the up. Okay. Ka kantiibaa Direedaawaanii mataarra gadi hin buuneef gaafa Direedaawaatti saatnaawii fi warri lafti teenya jedhu kun wallolanii Oromoonis keessa turte wali bu'an. Warra saatnaa fi warri lafti teenya kana hidhaarraa firii godhaniiti ilmaan Oromoo ganna 25 itti faradan jechuudha. Oromoon tokko kan baane godhanii jechuudha. Maaliif ellaan inni lafa gurgurachuu fi kondominiyeemii gurgurachuu sagantaa waan qabuuf joollee achi firraa uggure ellaan. Joollee tanaatu narra bara. Muciyyoota hin tadheen gadda ajjeesan, rasaasaan ajjeesan. Yoo isin lubbuun turte yakka nuti hojjechuu jirru kana dargaggoota himti fincilaan nurra ka'aa warri eessaa akka ajjeesan godhe dhiiga si awwaalee jechuudha. Yoo kun hin jiraanne namni nama ajjeese maaliif seeratti hin dhiyaanne? Maaliif seeratti hin dhiyaanne? Maaliif seeratti hin dhiyaanne namni nama ajjeese? Tanaaf dargaggeessi an walumaa galatti dargaggeessi Oromoo akka Oromoottis dargaggeessi baha biiftuu akka dargaggootaattis waan takka godhachuutu isinirra jira. Warri samarroo warri gadabuursi gaafa kalee namichi shiftaan ugaasa isaa jedhan kun lola irra labse emergency meeting all over the world yaaman jechuudha. Akkami zeeyilaa defend goona jani lafti teenya fuudhamte tun kabajaan teenya fuudhamte jechuudha jani nuti garuu gaafa Direedawaa lafa isa
isaati muxuu dhahay la dalka yagi shabaqolo sano nalaga qaatay ninkii sonkortu ku kacsanayd ee marka la xidho dhahay alla blood pressure ka kowro kacay alla sonkortay daacirka aaday ninkii odhanayay eenyu janaba aadam allaale ama dibashan dura biyateenya ta oromon gabrom sitar bilisa baafanneje takka gabruma faransaay jala namichi beembeene jechuudha okay warra akkanaatiitu oromo keessaa'ee akka rirmaanyaachuu jira jechuudha mee amma waamata akka dirreen dhawaa gaafa waan kana kaasan dirreen dhawaa lafa isaatii fi lafa gurguraatii jedhan gurguraan nu dubbadhaan jenneen gurguraan bakka nu bu'aan jenneen gurguraan nuufi dhiiga nuufi fooni nuufi eessummani nuufi ilmaan eessummanii jechuudha yoo reefka gurguraasi harkan jarru kunin awwaalan namni dura fuudhee awwaalu anaa jechuudha wal agarree jabuuti ta agarree bar wal beeynaa bar lafa waliin qabna ja'anii gaafa kitaaba haraam kana barreeffatan lafti tun ta'iisaati fi ta gurguraatii jedhanii maaliif kitaaba san keessatti hin barreeffatin gurguraa baguma maqaan keessanuu kitaaba san keessatti hin barreeffamin kitaaba rabbii wajjina wal nama dhoorkusanii kitaaba ilmi soddaa jaartii soddaati hojii ciisuu ni dandeejo aanaa miteette miidiyaa oromootiif soomaaliitiif hayyoota soomaalii cufaatu raasaa jira sheekooti ulamoota gurguddaa soomaalii cufaatu kitaabni kun biyyuma islaamaa tokko keessaa hunseenuu jedhanii irratti wa'azii godhaa jiranii jechuudha anaa miti namni jee namni katabees anaa miti dhiirti dhiira hojii karafuu dandeessu ilmi soddaa jaartii soddaati wajjin anin jenne nuti oromoo bira wanni kana safuudha safuu gurra namaa dhiisi gurra bineensa gaaraan dhageen jenna nuti oromoon gurra ilma namaa dhiisi warri kun adaba arkachuudha qaban naamusa godhachuudha qaban dargaggeessi oromoodha akka biyyee lafarra facaatanii jirtan akka biyyee wanni kun isinit dhagahamuu qaba akka isaan ganamaa galgala from Belgium to Paris, from German to United States. Akkamit dirree dhawaasan teenya godhanna. Akkamitti farda achirra jiru san buqqaafne gaala Soomaalii keenya. Akkamit paarkii Ali Birraasan cufne paarkii namitti jabuutu walliftuu eenyu Faaxumaa san Nicma Jaama'a goona ja'anii ganamaa galgala mari'atan. Oromo ati dhugaa rabbii annama jiruun siinja nama du'een siinja akka nama du'e siinin jenne sabni nan riyaa dheerete saba jiru saba onne dhawata illee qabu akka inni jirta siinin jenne haqa kee falmachaan jirtu gaafa sheekottiin Soomaalii gabbanii Oromoon baqattummaadhaas keessa dhuftee jee sheekni keenyan dubbatu gaafa doktorri Soomaalii gabbee Oromoon naannawuma kana turree duruu girii fi daarooti turee jiru beekan keen dubbatu gaafa historiyaanonni isaanii gabbanii historiyaanni keen dubbatu ni jira jechuufis kanaan nu ulfaate jechuudha kanaaf rakkoon dhufte tun akka rakkoo walii galan nurra dhufte rakkoo sabarra dhufte akka sabaatti waliin irra aanan jechuudha we have to come together and discuss and find the solution. Solution yeroo dhumaatiif dirreen dhawaa iggiti arkachuu qaboonni dirreen dhawaa. 50-50 maal ja'amee wanni irra diddibamee dabru kun gatii nama kafalchiisa. Karakaan wasanni isa dawwalleedha. Dawwalle isa shiniileen tasaatii miti. Wasanni isa dawwalle dhabbaaqiya bakka dur kutubleen irraa tireen irra baatuni beeytanii miti achisiin jechuudha wasanni isa kana ala wanni jaaredduun hin jirtu itti yaada dubbadha dirreen dhawaa lafa diri jaanii samma lafa diri ugaasa dirha magaalaa Finfinnee jiru jaan so itti gaafatama shorar keessa Al-Shabaab guddaatu magaalaa Finfinnee jira jechuudha isaatu lola labsu jira jechuudha Oromoo irratti eenyu jala seenee
Maraatoota keenya warra qabrii haawwan isaanii gurguru jiru. Lafa Oromiyaa gurguranii fixanii warra qabrii maatii isaanii gurguru jiru. Akka Shimallis Abdiisaa kana fa'aa jala seenaniiti maallaqa kiintaalaan itti geessaa kan hojjechaa jiranii jechuudha. Master planning waan kana, master king waan kana mootummaa naannoo Jabuuti Abiyyi Ahmad mataa isaatii fi namicha adda waqaartii kana hakilli shaniin bulcha jiru jechuudha. Warri Gadabursi immoo cubbuun isaan deemanii tararra jalqabdanii achi fixuu deemtan sun hin taatu jedhaniin hayyoota Gadabursi warra Samarroon dhaggeeffadha miidiyaa adda addaati irra dubbachaa jiran. Cubbuun tun nurra jalqabdee Oromoorra dhaamuuf turtee jedhan. Warri Samarroon warri Gadabursi lola Jabuutiin amat 48 kororfattee deemanii turte. Za'adi dami sadde keessatti goolabanii fixanii jechuudha. Fayyaata guyyaa gaarii qabaadhaa.